Raayyaa Abbaa Miccaa. Sa'aatiin sa'aatii gannaati. Isin kun yeroo inni ilaalu dargaggeessa fakkaatu ta'uu baattanus gariin akka kootii kana bicuu lakkoofsisu jechuudha. Waan abbaan hojjete ilmoon hin gaafatamu dhuguma. Inni inni jedhe reefi. Atamma mucaan kun inni ni mudha deemaa jiru hamaa dedoo beekaa jechuudha. Yookaan immoo amma namatuyyuu dedoodhaa hamaa kenne dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. An dedoo dhageeyla. An dedoo irraan dhaladhe baakoo. Dhaggeeffadhu laa. Anaa dedoonii. Anaa dedoon anaa dedoomu. Anaa sitti ni madha. Eenyu jiraan siin jedha dhaggeeffadhu. Sitti ni madha. Qaallicha tokkotu ila dedoonii akka jimmaatti bakka gootummaa irraa qara'an. Nama naannoo arjummaa irraa qara'an. Yoo xiqqoo dhaloota argaa hadhaa argaa dedoodhaan waa jedhaa jiraatte dedoon keeti miti dedoon kan biraati abbaan itti dhufatu. Dedoon keeti miti. Yoo dedoodhaan waa jedhaa jiraatte namni yeroo naannoo tokko waa jedhu ofii waa jedhaa jira jechuusaa wallaalee. Qaama koo keessaan gara tokko waa jedhaa jira jechuu wallaalee naannoo tokko waa jedha. Ishii dedoodhaan waa jetteeti fayyaan taataa. Dedoo miti ati gujiidhaan waa jettee fayyaan taataa. Gujiidhaaf jettee fayyaa taata malee yoo gujiidhaan waa jette immoo gujiidhumaan iyyii akkana taane akkanaa taanu jetta. Asi keessa jirta waan ta'eef. Quuqamni gujii yoo siin quuqin siifuu hin galle. Quuqamni madda walaabuu yoo sin rakkisin rakkoon madda walaabuu yoo sin aachisin qimmiddaan madda walaabuu yoo sin aachisin. Ofiyyuu hin barree. Rakkoon anniyyaa yoo sin rakkisin rakkoon anniyyee yoo sin rakkisin rakkoon humtiyyuu siin galle jechuudha beeki. Amma haasaatti deebinu. Haasaatti deebinu. Haasaatti deebinu. Namni dedoo keessaa irraa dhaladhe qaalicha tokkotuyyuu eebbaa shif oo maalibboo isaan sangaa qotu jibicha lama. Dhagayila. Isa kana dhageessee taate dedoo keessaa. Jibicha walitti qamadatanii qotu isaan nagaa rabbiitiin. Nama dedooti. Dibicha kana dedoo keessaan iddoo isin taate wallaalee bootaa himuudhaa jedhe. Namootuma irraa dhalanne isinitti mannaa wayyaa meemee uuma dinqii wayiiti. Maal taate jennaan maalibboo fooniin kajeelee si bira dhufee miti jennaan. Laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. Utuun duniyaarra jiruumu. Billaahi aleek. Shuuf. Hee rijaal fidi billaa sana fidi. Sangaa isa kana bosonatti oofi jedhanii sangaan tokko bosonatti oofame achi keessaa baafamee qotiyoo sana irratti qalamee sangaan foon qunnaatti guutamee waanjoo keessaa bahe. Qunnaatti guutamee foon itti kennamee fudhatanii gadhanii sangaa qaroottafanii uummata akkanaa beeyna nu dhaggeeffadhu. Inni kun gadi hin darbu inni kaan hin darbaa. Inni hamaan hin darbaa isa kana maan dabarsitanuu ilaalli kun maafii manuu dadhabe. Seenaan keenya inni nuuf baramu. Akkana laa dhaggeeffadhu kan biraan sitti hima. Jimmaa kanaan bakka bu'aa qaba. Bakka bu'aa waan dabarfatte kana natti himtuun qaba. Bakkuma hundaayyuu qaba beeke galaan. Jimmaa kana onnan siin jedhaa jiruuf jimmaa inni haasa'uudhaa deemaa jiraaf malee. Jara tokkotuyyuu naannoo biliidaati wal jaallatti ibboo lama gaalaa jarri amma hidhaan jiru immoo amma jiraachuu isaan beeku waan ta'eef an argine an ammaan. Jaalalli moo? Amma jiru hin godaane hin one hin gu'e. Hin beeku an amma siin dhaltutti hin gu'a. Hamma sattaanu dhaltutti inuma gu'a. Jaalalli hin gu'a. Waan fide jaalala guuse kana hin beeku barbaadaa garuu. Waan jaalala guuse mucha doomee. Moo saadhiif? Saani jirti. Mucha doomee yoo muchi doomee nu dhaalaa nuuf akkamamu. Jabbiyyoo oduu dhiiftan dooma muchi. Jabbiin oduu dhiiftan doome. Ammantaa. Haasoftuun dhufteetti. Jabbiin oduu dhiiftan doome. Jennaan. Dhaga'iga. Amma hin jaallatu. Baay'ee jaallatu. Isaan tokko akka sheekii wayiiti isaan tokko maqaan abbaa maccaati. Isaanii abbaa maccaa kanatiyyuu isaan kana biratti galgalas asriittis dhaqaniiti akkana biratti walitti orraafatu. Walitti waari'u. Waari'u beektaa? Waaree hin jenne waari'u hin jenne. Waaree fi waariin adda. Waari'u. Waari'u jennaan egaa. Haadha si akkanarraa kun sirriidha. Gaafii sirriidha moo? Waari'uun halkaneeffachuudha. Waari'uun galgaleeffachuudha. Waari'uun guyyaaf guyyeeffachuudha. Waari'uun halkaneeffayyee waan warri waarii haasa'e ijoollee waarii haasofti. Afaan Oromoo naannoo keenyaati. Waan warri waarii haasa'e ijoollee waarii haasofti. Rafuu dura waa taa'amee haasaa wargaamee haasaa. Haasa'amu jira. Ijoolleen halkan dhageessi xiqqoo. Nama ciise hunda irri bakka baseetee barreessee si'amachuu jirsaafan jedhe. Ennaan egaa amma isaan kun hin jaallatu gaa bicuusi wal jaallatu jaalala kana iyyatti wal mararfatu. Ilaa dargaggeessi kun dhaga'u. Wal mararfatu jennaan tasa wal mararfatu waan jedhanii wal jaallataniif qabu jechuudha jedhe kun duwwaa kanan jabeeffanne immoo sababa jira malee. Namni sababa malee wal hin jaallattu. Namni qabeenya keetti jechas jaallatu gaafatti dhabde galuufi. Namni bifa keetti jechas jaallatu gaafatti fokkifte galuufi. Bunni wayi dubartiin tokko innas bifa laalee butama miti namni. Yennaa bunni wayi itti danfe qochuma biraa galta jechuudha beek. Siluma kaleessa bifa si haartufte. Bifti narca'a. Hin galan godaan abbaa qaba. Si bira jira malee keetii miti yee. Hin jaallatu abbaan maccaatiif isaan. Abbaan maccaatiif isaan hin jaallatu. Wal jaallatu ishee. Naan isa isaan bira dhaqanii na warri jalaa duute. Isa abbaa maccaa jalaa. Warri jalaa duute innaan egaa taasisaa fixatanii turanii kophaatti hafanii fuudha barbaadanii kaanii sheekii bira dhaqanii sheekiidhaan ennaan guyyaan guyyaa gabaati. Birri 10 naa liqeessaa warran fuudhaafanii jedhan. Wallaahi birri 10 fuudhama biyya keenyaa dur. Birri 10? Miliyoona bara. 9 jedhamee nama 10. Hin ga'aawoo hin ga'a. Nu biratti hin ga'aawoo. 10 kun isa 9 isuma 9 taanu namni. Isa 9 taanu. Jechuun egaa isa ammaa kana gala ani asin jira. An bicuusi immoo nama guddaa. Hin beeku. Hin beeku. Warra beeku gaafanna. Jennaani qaallichi birri 10 naa kennaa jennaan birri 10 dhaban. Dhabanii amma michuun isaanii haadha manaa fuchuu barbaada. Birriin kun 10 inni isaan gaafatan. Waan kennanuuf dhabaniiru. Hin qabuu jedhu jedhanii obboleessa isaanii ni rifachiisu eennan. Qo'ataan amma gudii godhaa miti. Barii cufatanii gabbaanii dallaa keessa dhaabatanii quba gurra kaatanii iyyan itti qaban iyyiinsa. Biyyi yaa'ee maaloo yaa'ee maal ta'an sheekiin maal ta'an sheekiin maal jennan waa maccaa kootiitiif waan hin kennu dhabee. Iyyaa miira ibsatanii. Bakka akka mataan dhabani wallaahi. Akka ta'u namni dhabeen iyya bar. Innaa iyya birmannaa argata gaadha geela. Abbaa maccaa kootiitiif waan kennu dhabeen. Abbaan maccaa kee maal barbaade sheekii koo maal barbaade isaan tokko immoo akka hixaa ta'e buna gurguratanii jimmaa galaa jiru. Riwaayaa kana maamma kaliltu natti mila. Biliida. Si galee jaalallee sitti badeenaan qoy mallattoo jaalalaan sitti himaa jedhe waan ganda keenya jiru. Jedhi natti himi. Si galee iyyanii yennaan egaa iyya kana namni keessa nama wayii buna gurgurattee galaa jirti iyya kanaan wal makateetti barmatti qaallichatti. Birmatti maal taatan baama caawwateetiif waan hin kennu dhabe warra fuuchuudha jedhanii na bira dhufanii ana nama godhanii na bira dhufanii. Shuuf waan na biraa qaban beekaniif na bira dhufanii waan natti kennatan beekaniif na bira dhufanii waan isaan biraa qabu beekaniif na bira dhufanii. Kennuun hafee kadhatamuudhaaf namni durii bakka ofitti kenna jechuudha. Agartee kadhatamuudhaaf hojii isaan of kaa'an. Waan na biraa qaban beekaniif na gaafatan. Waan isaan biraa qabu beekaniif na gaafatan. Nama biraattiin iyyannee jechuudha anaa isaaniitti himatan. Haasaa achi keessa kana jira. Namni nama ofiitti malee waan himatu. Nama ofii bira malee waan barbaadu. Nama ofiitti malee citee ofii hin baafatu. Hin baafatu. Waan kooti jedhe biratti baafata. Kana jennaani abbaa maccaa kootiitiif godhe. Maal rakkataniiti gaafatan jennaani liqii na gaafataniiti. Inni nu liqiidha. Birri 10 na gaafatanii bonattan sii kenna. Bonattiin liqeeffannu nu biyya keenya. Hin beektanuu isin. Bonattiin kennaa birri 10 warra fuudhanii hoo kenniif hoo kenniif. Hoo kenniif bakka waan an barbaadu argadheera warri iyyi birmattan galaa jedhan. Warri iyya birmattan galaa waan an barbaadu argadheera. Fokkinaam silaa fokkina ofii gabaatti baafatan eenyu jedhaniiti. Amma rabbiin waa malee qusatee asiin nu geettee yaadda. Abachume rabbiin waa malee qusatee asiin nu geettanii yaaddu. Jarri nama lama turani itti lafa waa'ee lafaan ga'e. Lama ta'aniitu wajjiniin jiraatanuu inni tokko rakkate biyya kanatti nu darbaan jiru. Maal haasa'aa jirre hojjettan jedhan. Obbolummaa. Waan kaleessa nu jalaa badde obbolummaadha yoo jenne nama biraa waan nuun jedha obbolummaan ikko haraama ta'e mama. Yakka ta'e wanjala ta'e. Obbolummaa jechuun wanjala ta'e bara. Yakka ta'e amma obbolummaan jedhin. Obbolummaan yakka. Diinummaa ta'e gaarii ta'a. Obbolummaa warruma beekanu biraa warruma waa beeku biraa. Dhaggeeffadhu warruma waa beekutu obbolummaa balfa. Ii obbolummaan jettee naani maqaa biraa itti baasanii nuu kennan qama alaa argannaam. Biyya alaatiin nu dhufa. Alaa nu dhufa. Wanna kanaaf Afrikaan obbolummaan jedhini jaalala godaaneedhi. Seenaa uma jenna Jaalala godaaneedhi namni hundi itti walii gala. Lamaan jaraatu wajjin jiraatan iyyuu rakkoon itti hammaatte. Inni keessa inni tokko keessaa asii biyya kanatti nu darbaan jiru. Ganda kana keessaa baanee bakka biraa jedhaanaa jedha. Obbolaa Rabbiin walitti fide. Inni tokko lakkii ani hin deemu asumatti lafa kanarratti hojjetadha. Jedhee tumannee lafa sanarratti gaafa feedhu lafa sana mootummaan irraa fudhate. Inni tokko dhaqee caakkaatti galee qotachuu bal'ifachuu jalqabe. Akkuma asiifachee jechuu ta'e. San booda mootummaan gaafa kasisee jedhu lafarraa fudhate jedhu kissii dhufan. Inni lafarratti hafe sun jechuudha. Gaafa kissii as dhufanii jedhanu murtaa'eef gahaaya. Hamma gaa mootummaa murteessee fi qaalichi kee qarshiin tokko mana hin jiru. Fuudhamu tokko hin jiru. Murteessinaanii fi obboleessi koo qaba. Inni achiisuun qaba. Bakka fudheen galee murtii fudhatanii galan. Ala isaan nan kafalaa kafaleetu lafa odeeffadhe jedhanii murtii fudhatanii galan. Ala isaan galan namni kolfitee akkamitti waan akkanaatiin dhufte. Birrii 50 kafaltee dachee deeffachuu fi gaara. Maasii godaanuu sii wayyuu. Baduu wayyuu. Baduu wayyuu. Akkamitti waan akkanaa deeffatta namni hundi itti haasa'e. Biriin qalaadii meeqa bitaa biriin 150. Ana dhabe malee obboleessi koo qaban meedha. Ka'ee obboleessa isaa kana bira bakka biraa deeme fagoo deeme deemsa guyyaa meeqa deeme. Guyyaa 3 deeme. Ishi. Achi dhaqee bulanii keessummeeffatee bar haajaan dhufeef waan akkanaati qarshii kana akkana natti murteessanii jedheen. Isaan kun qarshii ofiif waamman qaban. Allahu akbar. Ka'anii saaxinii bananii birrii 50 qabu. Birrii 50 agarsiisanii kunoo hanganan qabaa fudhu deeme jedhanii. Qeedhaaf waa hunda buqqaafatanii bakka obboleessa koo itti gargaaruu hin dandeenye. Bakkuma obboleessa koo itti waa kennuu. Kana malee haasaan biyyan obboleessa kan koo rakkatee na bira dhufee naan waa gochuuf hin dandeenye. Kana. Dhufee naan waa kennuuf dadhabe miti yaad. Achii buqqaafatanii bakka biraa deemanii. Biyyan iyya bir madhee iyya obboleessa kootii natti dhaga'amu qabeenyaa na takaale. Biyyan keessatti dhalee guddisee ka'ee ittiin nama waa gochuu dadhabe. Ishi. Taawwan biyya kana jedhanii. Nama jedhee guyyaa mana kutee na bira dhufee. Nama jedhee na lakkaatee. Na lakkaatee nama taas na siin dhaabbatee. Uummata meeqa miliyoona meeqa bira dabarfattee dha. Amma fakkeenyaaf nama bakka nama jaallattu wayyoo qabaatte hedduu sitti dhiyaata nama miliyoona meeqa dabarfattee bira dha. Ilubbaa saambitii keessa dhaqee Ilubbaa saambitii kee aallee dhaqee ilubbaa saambitii. Beekeera naannootti yooma akkanaa qabdi. Akka kana hunda deemee. Yooma akkanaa qabdi naannootti. Qaalichachi bakkuma obboleessa kootti hin gargaara. Eeshi. Bakkuma nama natti rakkatee natti dhufe waan goone. Taa'u jedhanii biyya buqqaafatanii. Rabbiif waadaa galanii kaadhe. Rabbiif waadaa seenanii yaa Rabbi yoo ati qabeenya naa kennite. Nam tokko na bira rakkateetum. Ilmoon nama Akkana kun ola dura niyyate. Rakkoo furu malee rakkoo isaa baasu malee wallaahi na kenni na laali yaa Rabbi jedhanii Rabbi. Anuma kenni na laali jedhanii namni na biratti rakkatu. Waan godhu agartaa. Ilmoon nama na biratti rakkatu. Ishi. Akkas jedhanii Rabbi waan nama seenanii achi ka'anii qabeenya Rabbitti cabsa naan jedhe namichi. Hin cabsa. Itti kenne Rabbi. Maa kunu qaalii galaniif yoo hin beekamu akkaatumti isaanii. Murannoo isaanii hin beekamu. Ilmaan isaanii amma jiruudhaan amma. Ilmoon ilmooyyuu hin jiraatti. Sana booda qabeenya haatu jedhe maatii jala qaalichi kun haadha manaa jala. Ijoo namni keenya badaa waa kenna. Ijoo namni keenya dhangaggootti magaalaa dhangaggootti rakkina wayii furuudhaa jennee dhangaggoo dhayne ustaazota keenyaa wajjiniin. Naani tokko dhufee mushuxii natti kenne. Mushuxii areedaa mushuxataa jiru. Amma uummata kana biraa rabbi waan godhettaniis. Kanumaaf hojirre. Kan isan jedhee amma uummata kanaa qabaataa uummata kanaa qabaataa dhangaggootti wallaahi hammaadha namichi sun ija koo dura jira. Hammaadha mataa koo keessa jira. Dhangaggootti fidee heeraa jettii koo jedhe eenyaan jedhee ana immoo akka qaanfachuu ta'ee maa inni nani waa wayii hojii qabeenya islaamaa keessa naa keessa jedhee Jamaal Aliyyiitti geesse. Hee Jamaal Aliyyi jedha. Daguuyduu tan. Jecha kana jedheera. Ayyeroon argu of qabuu dadhabeera. Raamata dhabeera. Keessi kan koo bacabacameera. Rakkadheera siichiin immoo madara keetti ol ba'a. Namicha kana narraa fageessaa malee waan hin jedhu hin qabu. Arguu hin danda'u lamuun akkana. Raamata mataan kan koo hin danda'u. Ma mataan keessa hin danda'u bara. Daguuyduu areedaa mushatataa jiru. Bukaariin qaraa jedhe. Bukaariin qaraa jedhe. Jamaal Aliyyiitti kennate. Daguuyduu kana jedhe. Qabeenya Islaamaa keessa naa suuqii. Qabeenya Islaamaa keessa, qabeenya uummataa keessa, qabeenya uummata gargaaramu kana keessa naa suuqii daguutuu kana. Mushuxiidha. Mushuxii hareedha. Tokko jedhe. Iluu Baabooritti birrii 2 fudhatee kiiloomeetirii meeqaa ka'ee dhufe 30 meeqa ka'ee dhufe jedhanii namichi. Saamee qattan ka'e jedhee dhufe birrii 2 kennatee deebi'ee miilaan gale. Eessaa fidee tokko immoo indaaqqootti harkatti duute. Karaatti. Hin fideega. Achuma. Hin fideega. Indaaqqoo gatee qoochoo si keessaa luqqisee qabeenya Islaamaa keessa naa suuqaa jedhe. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maali qabeenya Islaamaa keessa? Fagoodhama akkana jechuun qabeenya Islaamaa keessa naa suuqaa jechuun kennachuu fi jecha kana jechuun adda adda. Bakka. An waa malee akkana nuun goone. Elaa qaalicha tokkoon sii dabala gaa kanaan duraa seenaan siifan dabala. Baalee baadiyyaa. Qabnu si'aar taate hawaasa. Qabnaa barboo maal taate bu'aate. Waa hibnu tiksin siin jedhaa raaman. Rahmatummaa jaalala namni namaaf qabuu fi ilaa waa meeqa haasaa jira. Waan bade haasaa jira. Wanni bade tokko keessaa walii dhiisuu dadhabu. Walii rahmata gochuu dadhabu. Waliif namni hundi ganda gandaa waaqa balaa nama ittiin tikfamaa jiru. Himuu dadhabe yookaan nama isaa himuu dhabeetii ukkaamamee jalaa hafe malee. Sii galeera dubbiin. Akka godhe akaakayyuun koo utuu farda qabanuu qabeenya gommaa eessaa fi eessaa bakka meeqaa qabanuu muka dhaabanii magarsanii walitti hidhatanii utuu warra jala deemu nama jara ilmaanuyyuu guddisuuf meeqaatama qabanuu gurmuutti baasanii gommaa kaasanii guumaa geessanii masjiida keessa suuqqatanii. Dhaabanii guddisanii. Dhaabanii guddisanii harkaan. Nama tokkotti osoo hin kennin. Geenyaan muratanii baatanii. Geenyaan muranii gurmuutti baatanii fardi lafa oofamte. Fardi isaan ittiin galanu. Gaangee isaan ittiin galanu lafa oofamte. Geessanii masjiida guumaa geessanii. Shee Adam bira. Ajaa'ibeen bira geessanii masjiida isaaniitti dhaabanii masjiidatti naa suuqeedhanii hajiin gommaa beekaman egaa guumaatti. Hajiin gommaa michuudha. Adaa walirraan fagaatan Ramadaan waggaa meeqa wajjiniin soomanii bara. Walitti addan baane du'aatu adda baase. Amma geessanii keessa suuqqatanii galan uummata kanarraa dhalanne boho. Deemi kan biraa bira baaleetti jaarsi tokko ajaa'iba natti himan. Siifa galugaa. Ajaa'iba natti himan. Barraayya koo waan akkanaa waan malee mee waan rabbiin nu tikseef naa hime hangabdee hunda odeeffataan deema. Silaa barii wal argachuu dadhabne malee ani gaazexeessummaadhaaf hin ta'a ture. Ta'uu dhabaari. Ta'uun dhabu. Ma attuma jirtaa jedhe. Gaaruma keenyatti akkana ta'e malee. Asitti dhiifte malee gaara keenyatti ammas achumatti akkasuma jirtaa bara. Isinumarraa haaraa dhageenya amata geenya. Gaazexeessummaa kana qaayidaa ta'a. Amata eeggannee Ka'ee dhageenya. jedha. Dubbiin kan keetii dammaan si jedheen Oromoo. Ka'ee waa jedha. Dubbiin keessanuma gaazexeessummaa kana walii hedduudha. Gaazexeessummaan kan otoo arrabaan hin dubbatin namichi amma ijoolleen dubbatu TikTok irratti hordoftoota miiliyoona meeqaa ta'e meeqa qaba. Hordofaa TikTok irratti akka addunyaatti beekamaadha amma. Waan maal himaa ga'an immoo. Yaa ta'u. Gabaa waan nama kennu qabu maal godhatan. Namichi akka addunyaatti hordoftoota guddaa qaba. Garuu piroomooshinii tokko hojjechuudhaaf birrii miiliyoona meeqa gaafata. Akkamitti dubbata beektu? Afaan tokko otoo hin dubbatin harkaan akkana jedha. Gaazexeessummaa tokko naa qabadhaa. Gaazexeessummaa kanan ta'a laata waan isin jettaniifani. Tokko naa jedhaa. Silaanuma ta'an ture hin jedhe. Tokko naa jedhaa. Waaqa tokko naa jedhaa. Inni lammataa immoo gaazexeessummaa walii danuudha jenne miti. Gaazexeessummaa gariitti immoo jira. Kan immoo arraba qofaan dubbatu. Inni kaan arrabaan dubbate, inni kaan gochaan dubbate, inni arrabaan dubbate, digiriitti fudhatee, maastarsiitti fudhatee, PhDtti fudhatee jiru. Akkana ta'e, inni kaan immoo akkasana ta'e. Allahumma salli. Elaa kunnoo jedhan egaa amma baaleetti hattuun tokko dhufee qaalicha tokko jalaa qamadii sana jalaa qote. Lafa keessa. Boollootti nama. Boollootti nama gaa qamadiin beektan egaa. Uudni akka jiruun boollootti nama boolloo guddaatti harargeenii fi baha baaleetii fi harargeetti kun beekamaadhuma gaa uudni boollatti nama. Amma akka qayyaa godhameetiyyi akka qayyaa dubartiin ulattu hin jiru. Qayya mana keessaa namni dhabee hin jiru dur. Addan ta'ini. Hattuun naqee qamadii qaalichaa qotee akkatti qotuufuu qotee ol galee qotee qamadii isaaniitti ba'ee irraa waan isaan ittiin marfatan kanarra kaasee madaabaraa guddaa isaa fudhatee dhufee hamma arrachuu jalqabe. Lafti isaanii hededa wayiitii jedhe. Innaa sana sii gallaalanu qamadii fuudhaa jira. Amma namni mana keessaa yeroo itti dammaqe hattutti kana miidha. Qaalichi immoo hattuu jalaa miidhamuu barbaadaa hin jiran. Minaan ofii hoo? Midhaan godhu midhaan. Maatti godhu. Midhaan kan nama beela'eeti. Qaalichi Midhaan naannoo baalla. Qaalichi hin beela'e. Qaalichi koo isaantu qaalicha irra beela'e. Qaalicha isa abbaa qe'eetu irra beela'e Ee malee. wallahi. Namicha Isaatu isatu iyyuu bakka fudhachuu isaa beela'e iyyuu gaayaa dhaggeeffadhu. Hamma namichaa beela'e. Dhageegaa rahmatummaa hadha uummata keenya keessaa godaante amma hattuu mana kee hattuu dhufte akka takkati gootu ati beeyna yookaan immoo hattuu walii lama hattuu akka maqaalicha kanatti dhufte kana kun hattuu rahmataa wayii ta'uun nabduugaa ani hin beeku garuu hattuu rahmata qabdii garuu eega waa nama fudhataa jiraatte haa ta'u malee gaa garuu gaadha itti qottee qottee baaftee baaftee midhaan hammaarrachuu jalqabnaan bicuu hammaarratti sodaataa jedhan dhageegaa waan isaan godhaa jiran mana keessaan baanii karaa biraatiin baatirii fudhatanii itti dhufanii karaatti cufanii hattutti. Innaa jettu of wallaalteetti hattutti wallaalin jedhan namas hin dhagayiniifanii hammaari bareechii itti guutii jedhan itti guutii jedhan madabaraa inni kun hojjennaa yoo inni kun badee sanii sanii isa kanatti hammaari guuttadhu isa kanatti wajjiniin gabbuyi Tokko isaantu baachuudha moo? qoy kaga wajjiniin gabbuyi hamma baranii kaattutti abbataat maa beekan ilmoo biyyaa ta'u hammaaranii fi madaabaraa dhaqanii dhaqanii funyoo fidanii madaabaratti hidhanii fi shaa godhanii dallaa gadi baasanii cuqqaalanii tokko barandaarra kaa'anii fi dhaabadheen si eega dhaabadheen si eega dafii dhaqee manaan gahi kottu sin dhiiftu si miiti namni Deebi'ee dhufeera. maal abbaa kootiin beekaa amma nama kanarraa namni dhalate waa ta'a itti yaadda. Uummata irraa dhalanne yaadatta. Iddeen maatu osoo hin dhuminii. Amma gaa waan jedha gaa. Ijoollee bakka itti dhalatte wacituutu walumatti wacite biizii of gooti. Ijoollee koo sa'aatiin kun sa'aatii walitti wacinuuma. Sa'aatii ofittuu wacinee quufaan jirre hoo. Amma toltuu nama keenya haasofteen fixxaa hamtuu nama keenya barbaaddaa. Waan haaraa natti kennan eeggadda ishee Hussein. Hussein. Haji Hussein gaa. Haji Hussein tokko jiru. Ishee ishee. Maal jedhanii akkaataa rakkina biyya keenyaatii fi rakkina wal baasuu biyya keenya haasa'an. Ishee jedhi. Akka namni itti Kan namni inni haasa'aa jiru. Akka namni itti rakkina wal baasu. Dur biyya keenyatti namni yoo rakkate waa'ee midhaan haaraan muramee nyaatamu Akkaan. Midhaan hogguu haaraan murame. Namni hogguu hadha murate abadda kophaa isaa afaan hin keeyatu hanga namni ollaa jiru guutuu. Anuu beeka. Nyaatutti. Anuu ijaan hin beeka. Anuu muriidhaan hin beeka. Anuu jireenyaan hin beeka. Kanuma. Akkana godhamaa jedhan. Baadiyyaa ammayyuu jira. Akkasuma. Hin guunee inni kun hin guunee. Guunee dhumne bakka ta'e ta'ee jira. Gueen dhumne dhumuuf deemaa jira. Hoo eeggatan malee. Amma gaa yoo miskiinni namni miskiinni duraan rakkina qabu rakkatee fi yoo namni duraan waa qabu rakkate adda addaa akkaataan gargaaramu aadaa biyya keenyaatti naan jedhan. Een jedheeni. Yoo namni miskiinaa rakkate geeteetuma osoo isin argin ulaadhumarraan karuma kellaatiin geetee mana keessee fi deemtaa jedhan. Yoo immoo namni duraan waa qabu rakkate dudduuba manaatiin geessita malee fuuldura manaatiin hin geessitu. Mana duubaan geessiteeti. Akkana boroo keessa deemta. Boroo keessa Beekamaadha kun. Fakkeenyaaf amma abbaan manaa yoo ka'e fayyi abbaan manaa nama irraa akirame faa ta'e wallaahi qaallifti ittiin rakkattu guyyaa sana jalqabde. Nama hundoota abbaa manaati. Nama hundoota abbaa qe'eeti. Nama hundoota abbaa ilmooti. Waan si dhibu. Akkanatti wal jiraachisee asiin nu ga'e. Amma rabbiin waa malee akka ammaa silaa kaleessa keessa dabarfannee dhufnee as geenye kanatti maa silaa as geenyaama. Harka nurra qabe ibboo uummata akkana akkanaa qabna wanni nu haasoo barbaanne gabaabaatti. Magaalaa jaalalli godaane keessatti eessaa deeffanna akkamitti deeffannaa beekaan akkanatti haasa'uuf. Ilaamee waliif yaaduun bakka irraa godaane keessa jirra. Waliif dhimmoomuun bakka irraa godaane keessa jirra jira. Ilaa namni biyya keenya abaluu fuula fuuchuu jedheeti waan akkana akkanaa ilaalaa abaluu kootu intala wayii akkana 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 qabaa mucichi sun akkamitti garuu. Ila waliif yaada wajjin jiraata hawaasa bar jaarmaya bar jireenya egere egere bar akkanatti wal ijaaraa ofumaaf mootii ta'aa jiraanne bar bara akkanatti namni wal yaadu mootii qofa. Maaltu achi booda nu diigee maaltu seen? Ilaamee al-islaamu bayna jaali abnaa'ihi wa ajzi ani gaa fayyaadha miti ati. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamaa anni yaa dhufe nama tokkitti agarte hawaasa guddaa bal'aa jaarsoo keessaa dhufe nama tokkitti agarte hawaasa guddaa bal'aa ituu keessaa dhufe nama tokkitti agarte namni tokkoon ati waa jedhaanii jirtu sun hawaasa koo bakka hin ba'u wanni hawaasa koo maqaa kaaftu maanni. Yaa gowwaa yoon siin jedhe maal ta'ama amma yaa wallaala yoon jedhe waan tokko hin ta'u. Ilaama fakkeenyaaf namni tokko yoo arsii badaa tokko agarte Maal ibboo hawaasa kan koo bal'aadhaa akkamti na jalaatu hixa nama tokkoon sana nyaadhuu barbaadde foon isaa fuudhi. Akkan tokko keessaa fuudhi. Tokkoon sana nyaadhuu hawaasa koo bal'aadhaa maa waa jettama. Maa irraan du'ee moo ammaaf jira hoo. Namni tokko madda walaabuutii dhufe laa. Si galeera dubbe. Tokko madda walaabii dhufe hamaa arguu kee mala. Hawaasan irraa nyaadhee dhugee hawaasan dhalee na guddisee hawaasa ani itti dhabuu isaan jiraanne dhabuu isaan jiraadhuu danda'e. Dhabuu isaa jiraachuu hin danda'u. Bakka bu'uusuu hin dandeenye. Hawaasan bakka buufachuu hin dandeenye. Biyya guutuu yeroo maqaa kaaftee waa jettu yaa gowwaa yaa wallaala. Yaa kan biyyaa ba'uun beekaa si fakkeesse. Kana haasaan. Yaa kan biyyaa ba'uun biyyaa deemuun laga tarkaanfachuun hayyooma si fakkeesse beekaa si fakkeesse. Yaa kan ilkaan rigachuun akka bareedduu jiraachuun faranjii si fakkeesse. Kan araba si fakkeesse. Inni akkeesse malee maal fakkeesse mitiiti. Dhaggeeffadhu. Egaa dhagahi. Yeroo hawaasa hin beekin as teessee kamiseetti maqaa kaaftu. Hawaasichis hin beeku. Namichi hawaasa kana maqaa balleessaa jirus hin beeku hawaasichi. Siifi isaan waluun hin beeku. Waluun beeknu dhaggeeffadhu yaa gowwaa yaa gowwaa wannan siin jedhuuf kana. Sadarkaa kanatti gowwoomuun maa bareedduu miti yoo. Maa yoo gowwoomaa oli bicuudhuma siin gowwoomnuudha. Ofitti faan gowwoomnu hoo jenneetuma maa siifachi sagalee doolleeffanneetuma siifachi hin jejjennu maa yoo gowwoomnu. Manatti ol hin gowwoomtu achi gowwoomtu agarachaa nuti. Maal ibboo ol gowwoomtu akkana ol gadi hin gowwoomtu baasa. Maal? Wanni na laa dhaggeeffadhu laa. Booranan beektu boorana waa jechuudha hiree eenyu sii kenna. Gujiin beektu gujiidhaan waa jechuu eessa arfuuti? Ijoo ab ijoo nuuf qabeenya eenyu ni tuquu mirga sii kenna. Fakkeenyaaf arsii taate arsiidhaan waa jechuu hin dandeessu. Arsii taate. Achumaa taate. Jechuun inumaa namni waa'ee arsii haasa'uu qabu nama naannoo biraa ta'uu qaba iyyuu. Inumaa namni naannoo biraa wallagga naatu hixaate wallagga hawaasa kan koo bal'aana jalaatu hixaa maali? Maal ibboo maal? Hawaasni abbaa qaban jedhee kan nama tokkooti miti kan namichaatti bakka buufattee si waa jedhaa jirtu sanaati miti. Qoy dhaabii keetiin hin safaramne hawaasni keenya hin jedhe. Dhaabii nama tokkoon hin safaramu hawaasni keenya. Hawaasni keenya bal'aan nama tokkoon hin ulaagamu dhaggeeffadhu. Warra xaqatte sanii miti. Hamaan keenya baaleedhaa qabna. Shirrii nama tokkoo qabna. Shirrii nama lamaa qabna. Shirrii nama shanii qabna. Shirrii nama dhibbaa qabna barbaanne. Sii galee darbin. Hamaa keenya jimmaa qabna. Kuma qabna barbaanne. Wallaggaa qabna hamaa keenya. Hamaan keenya gaarii keenya akkamitti bakka bu'ee jennaan biyya maqaa kaafta abboo. Namicha fudhattu as. Namicha fudhattee nyaattu hanyaanye goote silaa nyaachuudha waliin caalu hoo. Isaayyuu immoo atis miidiyaa irrattas baaftee hambatti nu kennite inninis miidiyaa irrattas baasee hambatti nu kenne. Lachuu wal faana warra nu hin feene jira immoo si isa anaan waa jedhaa jirus ana isa si waa jedhaa jirus warra lachan keenya bakka tokkotti hin barbaanne jira. Salaamu alaikum. Raayyaa Abbaa Macaa.